Biraa hin beeknu, gara biraa ka deemnu hin beeknu, baroomsa hin qabnu, wallaalan armarratti dhumaa jirra malee nu namatu nuu yaada jechaa gubbaa hin jirru, asumatti dhumaa jirra. Qabeenyi nu qabnu re'een, gaalli, loon maraa asitti dheebuun dhumate. Manni keenya, meeshaan keenya, dhihanni keenya, distiin teenya bakka dhufnetti biraa yaanee ifirraa amma danqaraa kullii addaan duunee diida kanarra bannee ifirraa diida kanarra addaan jirra hangni jiru kunuu. Jiruu hin qabnu. Jiruun teenna waan keessa jirru hin qabnu. Namni kophee waliin bulu. Namni kophee waliin oolu. Namni kophee waliin salaatu. Namni sun jiruu qaba. Midhaan isaaniif dhiyaatu gahaa ta'uu dhabuu fi innis yeroo isaa eegee kan isaan dhaqqabaa hin jirre ta'us himu. Ta karaa gargaarsatiin gargaarsi kun gargaarsa homaa nuu godhuu miti. Gargaarsa homaa nuu godhuu miti. Haga taatee irratti nu qarqaaran gargaarsa ilmoon namaa itti jiraattuu miti. Boqqoolloo maashillaa adii raashinaati. Buusaa gayaa hin qabdu. Sunummaanuu namni tokkichi namni amma beeksisa nama torbaa saddeet qabu takka argata. Takkittiin tun maal? Imaana nurraa fuudhuu fi gartee barakaa nurraa fuudhuu malee nafiin isiin irra nu oolchite hin qabnu, nama keenya wal jibbisiisa malee. Waan nama mara gayaa hin ta'iniif. Kanallee wanni nuun gargaaramullee tana. Maashillaan ta nyaannu gogduu nyaanna. Hangni nu kennan maddabaraan tokko tokko nu kennan maal nu godha? San nyaanna, shiimoo nyaanna. Shiimoo sanuu waan nyaannuun hin qabnu, qorsoo akaawanna, qorsoo sanuu waan nyaannuun hin qabnu. Ka qorsoo nyaate guyyaa kana dheebuun oolu, daa'imni kun saniin jira. Fageenyi buqqaatotni kunneen irratti argamanis deeggarsa lammiilee Oromoo irraa isaaniif dhiyaachuu danda'u danqus eeru. Lammiileen qe'ee madda qabdu irraa buqqaafaman kunneen bakka amma jiranitti hanqinni bishaanii isaan mudataa jiru gammoojjii aanicha keessa jiru wajjin isaan miidhaa jiraachuus eeru. Dubartootni tajaajila yaalaa dhabuun muka jalatti da'aa jiraachuu fi deettuun dhiiga dhalaa ofirraa dhiquufis rakkoon bishaanii danqaa guddaa ta'uu komatu. Dubartiin teenya muka alaa jalatti dhala'aa jirti. Ammas dabarree hamata muka rabbi jala teenya ka mana hin qabne, ka sharaa hin qabne, ka ofirraa citaa rabbii waa bannee teenya. Dubartiin teenya laal diida kunnoo alaa sanitti deette kulliin isi'i kalee dheengadda lamaan idduu guyyaa kanallee ta deettu keessa jira. Maraa akka deette tun dhiiga dhalaa waliin jirti. Eechati deetti. Aduu sanitti ilmaa fi isiilleen artitti waliin ciincofti. Kuunsa biyyeen jalatti ciinca'a. Bishaan dheebu'uu hin qabnu. Karaa malkaan hambaa qabdu konkolaataan tokko nutti hin dhufu, karaa nutti hin dhufu hin qabu, daandii karaa hin qabnu. Jireenyi keenya kana nama jireenya hin qabne, nu nama jiruu hin qabne. Ilma haqa kalee guyyaa dhalate isin garsiifna, sifa ilma namaa hin qabu ilmi sun. Kakkasiisan yoo aanaa kana ta'an, yoo duraan Oromoo keessa jiraan, rakkoo teenna guyyaa kana fooyyessitan malee bakka tanarra akkan socho'u. Miidhaan namni kaldhoo hin qabne, ka oktee itti dhaabatu hin qabne, ka mana keessa galu waan itti fijjaana hidhuun hin qabne, miidhaan haganarraa hafte, ka bishaan dhugu hin qabne, ka kaloo qotatee hin qabne, ka gaagura hidhatee hin qabne, ka waan dhuunfaan abbaan dalagatu hin qabne maal kee jira. Lubbuu teenna jira malee jireenyi keenya inuu hin jiru. Da maabarri haxaawwi'ii ganda bakka hisaaba hin qabne danqaraa kana keessa dura addaan badee jiru waan hisaaba qabaate mituu, kun golole jira, kun kun muudan achiin jira, kun dhaaree jira, kun kun hadaa jala jira, kun armaan badee burqaa dhaaree jira. Ganduun jiruun haga kana bichaatu armarratti namni ifirraa hagni kun bichaan kakuun miskiinni bira jiru, kakuun naafni bira jiru, kakuun namni sochoone bira jiru, armarratti dheebuun halaakamaa jira malee gandi inuu hin jiru. Ka aduu keessa oolu, ka aduu keessa bulu. Horii taanee mooraatti hin gallu, dur ilmi namaa bakkuma buluu qaba. Bakkuma ooluu qaba, bakkuma buluu qaba. Abbaan bakkuma mana ifii yoo qabaate mana ifii san keessa bula. Ardaaqa ifii taa'a. Namni akka horii alatti galu, horii callaa ala gala, ala bula. Nu akka horii alatti galla, ala bulla. Bakka bullu hin qabnu, bakka dhugnu hin qabnu, bakka qotannu hin qabnu, bakka itti ilmi keenya guddatu hin qabnu. Duraan echaa echarraa nu kaasee amma echatti nu fidee bakka kooboo kooboo buura mul'atu tanaaf arma lamaan iddoo haganatti horiin bobbaafatinaa jechuu jiran. Ka haganatti horiin kennan baane. Ka lubbuu duraan irraa qabeenya keenya ka manaa mooraa irraa kaanee irraa hafne. Ka dhiira teenna lubbuun hayyoota goota akkam irratti duraan lubbuun badde. Ka sa'a keenya ka duraan kalee itti jiraannu lubbuun irratti badde. Ka duraan irraa qabee ka ammaatti ka dheengadda guyyaatti ka bishaan hara keessa jira lubbuu gabbaanee ilmi keenya hin dhugne, ka ifiin dhugne, ka geejjibni keenya hin dhugne, ka saani keenya hin dhugne. Ka maasaa qabaannu kana kunootiin qotanne. Ka ciranne ka bakka itti qotannu hin qabne. Ka dhalate ka bakka itti guddifannu hin qabne. Ka ilmi keenya bakka itti hiyyeechi keenya hiyyeecha hiyyeechi keenya bakka itti guddatu hin qabne. Nu Oromoon bilisoomteef bilisoomne jenna. Gabrummaa haga abaaboo abbo torbatti keessa jirra. Ka ilmi keenya sharaa keessatti cinca'u, mootummaan sharaa isinii kenna jedhanii sharaa keessatti cinca'u. Ka inni firaasha keenya qoree qorqoorroo teenya duudee inni keessa jiru. Nu Oromoo keessa hin jiru ka jennu qabna. Waan rakkoo Oromoo keechaa nu baafte maqaa wallaal. Diqaalalleen saba qabdi nu diqaalaa saba hin qabne taate. Mallas irratti nu kortee Hayilamaariin irratti gabrummaa nu haga guyyaa kanatti nurraan hafne nu gubbaa jira. Waan eega Oromoo lafa argatte jedhanii mootummaa argatte jedhanillee lafa jala nu dabarse maqaa wallaal. Namni ibiddarra dhaabatu ibidda sanirraa bu'u malee bakka dhaabatu qaba nu nama ibiddarra dhaabatu. Namni ibiddarra dhaabatu bakka dhaabatu hin qabu. Ka ilmi keenya ka dhaabatu hangni jiru kun boolla keessa qotatee akka karkaroo karkaroo callaa boolla bineensa callaa boollatti gala akka karkaroo qotatee boollatti gala. Dhara yoo jettan ka'a waliin dhaqna. Boolla san keessa bula ilmi keenya. Dubartiin teenna dhaabachaa bulti ilma fe'attee dhaabachaa bulti. Daa'imni keenya kophee waliin bula dhaabachaa bula. Bakka rafnu hin qabnu. Nama bakka ciisu argate diriirti ho'aa jeen bakka ciifnu hin qabnu. Bakka bullu qabaannee bullu ilma keenya garaa jala kaayannee daa'ima keenya dugdatti fe'annee akka lubbuun isaa na waliin haa baatu baatu. Yoo na waliin baraartellee haa baraartu jennee akkasitti daa'ima keenya akkasitti fe'annee waliin bulla. Rabbii keenya kaaliqul kalqi malee wanni nu jiraachisaa jira hin jirtu. Ogeessi beeksisaan buufata